كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, bakka nagaan dhuftan, turtiin teessan nu wajji haa taatu. Qophii teenya waliin dhaabbattoota taate المحرمات kutaa 71 irra geenye jirra. Waan Rabbiin haraam godhe irraa Rabbi nu haa tiisu. Duuba hedduu tanarra hunda isii irraa Rabbi nu haa tiisu. من المحرمات سوء الجوار. Waan Rabbiin haraam godhe irraa ollaa ofiitti hammaachu, ollummaa hamtuu, ollaa hamaa namatti ta'u, waan hamtu, badii guddoo. Ollaa kee ka bitaa, ka mirgaa, ka fuulduraa, ka duubaa yoo ka darartu, ka cinqii godhu, ka sirraa hiraa, ka sirraa yaadda'u yoo taate, dubbii hamtuu kasaaraa akka malee seentee jirta jechuudha. وأوصانا الله تبارك وتعالى في كتابه بالجار. قال جل وعلا: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. ربي سبحانه وتعالى waa'ee ollaadhaa dhaamsa nuuf kennee jira. Waa'ee ollaa dhaamsa nurratti dabarsee jira. Waan jabduu taateef, waan akka yaachiftuu taateef, kunoo Rabbi سبحانه وتعالى akka jiru: واعبدوا الله, Rabbi gabbaraa, ولا تشركوا به شيئا, waa takka illee isa moggaan qabina, isatti hin qixxeessinaa. Jinniis, malaayikaa, oolliyaa, nama du'ee dabre, mukaa, dhagaa, citaa, waa takka illee Rabbi wajji waan yaammattan, waan kajeeltan, waan gabbartan takka illee hin godhatinaadhaa jedha. وبالوالدين إحسانا, haadha abbaa keessanitti tola oolaadhaa jedha. Haadha abbaa keessan lameenitti tola oola. وبذي القربى, fira keessanitti tola oola. Aanaa fira keessanitti dhiyaatu, ka gamaa gamana, ka dhiiraa, ka dubartii, tola itti oolaadhaa jedha. واليتامى, ilmaan xixiqqoo haadha abbaan qabne, ilmaan xixiqqoo abbaan qabne illee tola itti oolaadhaa jedha. والمساكين, hiyyeeyyii illee tola itti oola. والجار ذي القربى والجار الجنب, ollaa isinitti dhiyaatuu fi ollaa fagootis tola itti oolaa jedha. Ollaa firaa, ollaa alagaadhaa kan hunda tola itti oolaadhaa jedha. والصاحب بالجنب, saahiba cinaa keessanitti ta'es tola itti oola. Shariika bakka dalagaatis ni jaanii, dubartitti, jaartittis warri fassaru ni jira, nama bakka takka hojjetanittis namni fassaru ni jira. Saahiba isinitti dhiyaatu ka cinaacha keessanitti ta'es tola itti oolaadhaa jira Rabbiin gabaabdutti. وابن السبيل, nama karaa deemus, keessummaa karaa dheeraa deemtu, musaafira, nama biyya isaa irra deemaa jiru, biyya fagoo deemaa jiru, tola itti oolaa, keessummeessaa, waan barbaachisu bira dhaabbadha. وما ملكت أيمانكم, waan harki keessan mirgi keessan dhuunfatte jechuun gabroota keessan, kaadima keessan, waan isin jala jiru, waan bobbaaftan, waan galchitan, waan ajaja itti kennitan hunda tola itti oolaa, miidhina akka malee hin godhina. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. ربي سبحانه وتعالى nama boonu, nama uf tuulu, nama uf dhaadu hin jaalatu. Uf qaqqaba, nama irratti uf hin tuulina, miidhaa takka illee ilma namarraan hin gayinaadha. وإيذاء الجار من المحرمات لعظم حقه. Ollaa rakkisuun, ollaa dararuun, ollaa miidhuun حرام. Maaliif? Hayxi ollaa sun guddoo waan taateef. عن ابي شريح رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يامن جاره بوائقه. رواه البخاري. نبي محمد صلى الله عليه وسلم hoggu sadii irra deddeebi'ee Rabbitti kakadhee: hin amanne, wallahi hin amanne, wallahi iimaanumaa hin qabu. Irraa rifatanii duuba: eenyu baantaa yaa ergamaa Rabbii, kan amanin ka akkatti gartee kakuudhaan irra deebitee jajjabeessite kun jennaan, الذي لا يأمن جاره بوائقه, namni ollaan isaa hamtuu isaa ofirraa sodaatu, ollaan isaa hamtuu isaa ofirraa sodaatu, namni ollaa isaatti hamaadha, ka ollaan gamaa gamanaa ibaluu na balleessuun oolu, ibaluutu achi jira, hanqee deeme dirgimna godhuun oolu jee hamtuu isaa sodaatu, abadan hin amanne jedhu Nabi صلى الله عليه وسلم. Rabbi nu haa tiisu. Ollaa keessan miidhuurra uf tiisa, uf tiisa. Ollaa keessan miidhuurraa uf tiisa. Namni tol gaarominni isaa olluma isaatiin beekama, hammeenyi isaatis olluma isaatiin beekama jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. إذا سمعت جيرانك يقولون قد أحسنت فقد أحسنت. نبي محمد عليه الصلاة والسلام yoo ollaan kee, حديث ابن مسعود, ollaan kee tolchite siin jee, ibalu nama gaarii, ollaa gaarii ibaluma qabna jennaan, ati nama gaarii ta'uun kee beekame. وإذا سمعتهم يقولون قد أسأت فقد أسأت. Yoo isaanii ibalu hamaa akkanaatti siin jedhu dhageesse, sumaatu hamaadha, sirraa'uu qabdaa jedhu. Ollaa keessan hin miidhinaa. Ijoolleen teessan ijoollee ollaadhaa akkam miine, dubartiin dubartii ollaadhaa akkam miine. Wal gargaaraa, wal jaaladhaa, wal bira dhaabbadhaa, waan qabdan walii kennaa, walii liqeessaa, walii ergisa, dhukkubsatta wal gaafadhaa, duuta wal awwaala. Ollaa keessan Rabbiitu wal cinaa isin kaa'e jechuudha. Tanaaf haqa ollaatiin dhaabbadhaa. Ollaa keessan daangaa wasan itti dhiibuudhaan, bishaan walirra deebisuudhaan, rakkoo adda addaa, aduu walirraa gartee walirra ol dheereessanii, qilleensa walirraa qabuudhaan, aduu walirraa qabuudhaan, rakkoma feete'u walirraan ga'uun hin ta'uu jechuudha. Wal jabeessa, tokko ta'a. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.